Hello. Wayyee wayyee. Akkam jirta riqeessi kun? Akkam naguma? Jirraa dammaku. Jira galata rabbii. Jirra maali jirra kinu. Har'a sanbataati. Ee har'a sanbata. Naa wal arguu dandeenya? Osoo wal argine baay'ee natti tola. Natti tola. Mee maalumaafuu haa ta'u toleshi bakka toleshi wal argina rakkoon qabu. Ishi ishi. Ayyeessi. Dhuftee nagaadha. Jira galata rabbii akkamitti? Dhuftee jirta nagaa keeti. Jira galata rabbii. Inni Maali natti hin tolu yeroo baay'ee beektaa dirjitii achi biraayis bakka naa bilbiluu yeroo kaan du'aa hin ba'a yeroo kaan nan gala waan tokko yeruma hin qabu. Ammayyuu baay'ee waan si jaaladhu kan yeroo koo irraa qusadhee si arguu barbaade. Garuu ani baay'een si yaadaa jira yeroo naaf kennaa hin jirtu maal taate qoy rakkoon kee naa galaa hin jiru. Innaa yeruma hin qabu beekte dirjitii sadii afur waan akkasii bulchaaraa isarratti bakka yeroo kaan du'aa hin ba'a waan hojii kanaaf biizii ta'a yeroo baay'ee beekte. Haa ta'u rakkoon qabu bakka waan. እና wal argina yeroo biraa bal'aadhaanis ni taphannaa. Kam nagaadha miti riqeeshti. Nan badeeti jira miti hojii uummatu biizii na godha. Innaa hojii baay'eema hojiin biizii na godha waan ta'eef kanumaaf han bade. Torbee kana immoo inni du'aa deddeebi'aan tura beektaa waa'uma hojii kana dirjitii shan afur waan akkasiin bulcha. Innaa addisumaafuun babbade malee jira qashte sirraafadhee miti ishii. Ayyeeshi bakka wal argina. Yeroo biraa naa yeroo firii qabaadde wal argina ishii jedhe. Ayyeeshi chaa. Waa tokkoon sitti hima jedhee mucaa wayii jechuudha. Baay'ee sooressa naan jedhee yoo argite akkatti sitti tolu bakka erga waliin haasa'uu jalqabne yeroo xiqqoodha garuu bakka guyyaa tokko wal argeeti dirjiitii bakka baay'eedhaan qabamu naamna naan jedhee natti hime bakka otoo argite dhiisika akkatti sitti tolu. Hankiyyas bara akkasumaan jedhee sooressa wayiiti kan koo sooressa wayiiti dirjiitii garaa garaan qaba naan jedhee na yeroo baay'een argadhu naan jedhee. Yeroo baay'ee qabu. Naan jedhee ture dirjiitiin qaba abbaa qabeenyaati እና abbaa qabeenyaati naan jedhee Dubaayin deddeebi'aa dirjiitiin qaba naan jedhe qabeenya. Dubaayin deddeebi'aa siin jedhee kan kiyya akkas gar Dubaayin deddeebi'aa dirjiitii bakka baay'eedhaan qaba bakka yeroo dhuman qabu naan jedhee ani immoo bakka abbaa qabeenyaati kun immaa jedhee tan baay'ee qalbiin kootti nan beekta. Hankiyyallee akkas Dubaayin deddeebi'aa abbaa qabeenyaati dirjiitii baay'een hoogganaa jira qabeenya baay'een qaba. Ooyiree waliif nu qoode qabeenya san keessa bashannantee jiraatta gara fuulduraatti waan takkayyuu shakkinnaan jedhe. Dhugaa jetamoo akkasiin jedhe anaanis waanuma akkasii jedhe maal wayyaree. Mee waanuma hundaafuu mee beellamii fide ni ilaala. Tole beellamee tole bakka nan beellama. Nan baratti bakka inni ilaala waan hundaa'u isas nan bara namummaa isaa fi eenyu akka ta'e. Ayyee ayyee tole bakka. Hello. Oh akkam nagaa keeti? Jira galata rabbii. Ee har'a baay'een si arguu barbaada dhugaa rabbii baay'een si yaadee jira natti hin tolu kan jenneef si arguun barbaada har'a bakka. Ee si haasofsiisuun barbaada. Ee achuma jirtaa? Tole nan dhufa bakka tole tole dhufaan jira nan dhufa ayyee. Tole gaa har'a mee deemnee ilaalla gaa maalumaafu waan ta'e ni ilaalla. Mee saamee ni ilaalla har'a bakkee jettetti anis ilaallame anis ni baruun barbaada. Nama akkatti jaaladhe kana ani iyyuu akkuma bartuun barbaada dhugaa rabbi. Anis na ilaala isa baadhee garuu hin shakku. Anis shakkee miti garuu yaa inni ilaalla ilaalleetuma mee barra adda baafanna jedhee tan. Michael.